Lamiiti. Foonti kanatti goggubatte yaa. Wayi lubbuu, lubbuun saba kiyyaa akkasuma qisaasa taate. Ka biraallee haa ta'uti ka akkatti guggubanoo maali? Haga fedhe haa ta'u, haga fedhe haa tolu, haga fedhe haa hammaatu, tuma hammaanni ta'e. Akkana nu guggubde kaleessa jedhaatuma akkasitti ilma namaa ibidda keessatti affeeluu jechuun, ibidda keessa gubuu jechuun baay'ee tokko na gaddisiisa. Lammii koo anaa nyaatu. Maaluma jirra yoo jirra jennee maal dubbanna? Mul'atu waan nama jabu, innumti ilma namaa akkana tazzabu, bineensa nama fakkaatu ta'uu nabu, milaala akka jarritti nu dadhabu inni. Nama lubbuu qabu biddaan gubu, utuu inni ruuhii qabu sareedhaan qallabu, harkaa miilli damee gara goruun qabu, naafa dhagahu namni gurra gaarii qabu.